الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota daawwattoota keenya warri biyya keessaa fi biyya alaarraa bakka jirtanu mararraa nu daawwattanu, nageenyi Rabbii isinirra haa jiraatu isiniin jecha, guyyaa haddaa godina Jimmaa aanaa Sokorruu magaalaa Sokorruu keessatti argamna. Magaalicha keessaayyuu mana sheeka keenyaa, sheekaa guddaa mirga kiyya irratti argamanu mana isaanii keessa jirra. Maqaa isaanii isaanumarraa fuuna. Bakki nuti itti argamnu kun immoo akkuma dudduubba kiyyaa fi mirga kiyyaa fi bitaa kiyya irratti mul'atu kana mana kitaabaa keessatti argamna. Kitaabni as keessa jirus kitaaba hedduutu kana keessa jira. Waa'ee kitaabaatiin wajjin wal qabsiisees boodumatti dhufna. Mee jalqaba irratti sheeka keenya wajjin wal barannee, maqaa isaaniis wal barannee, waa'ee isaanii irraayis waa tokko lama sadi kaafnee kaaneet inshaallah kan gara waa'ee mana kitaabaa kanatti dhufnu jechuudha. Kallattumaan gaafan gara sheeka keenyaatti isin dabarsu, sheekni keenya inshaallah jalqabaa of nu barsiiftu, akkasuma eega maqaa keessan illee nu barsiiftanii kaatanii, eessatti akka dhalattanii guddattanii, achumaan immoo imala ilmiidhaa fi eessa eessa faa deemtanii qaraatanii, maal maal faa akka qaraatanii akka jettanii waan akkana kanarraa nuuf kaaftanii inshaallah jettu jechuudha. Aga xumura sagantaa keenyaatti nu wajjiniin turaan affeerraa keenya. Maqaan kiyya Rashaada Khadir Aagaan jedhama. Godina Jimmaa kanan dhaladhe, godina Jimmaa keessatti aanaa Sabxammaa ganda Sattaa jedhama. Duratti Siisimoo Ulattii jedhama. Siisimoo Ulattii keessaa achi keessatti hin dhaladhe. Kanan dhaladhe naannoo sanatti. Sattamma jechuun kun eessarratti argama? Gaatiraa, magaalaan guddittiin Gaatiraadha. Ollaa Sigimoo. Eegan dhaladhe kan waggaa 7tti eessuma kiyya biratti quraana qara'ee. Eessumni kiyya nama caalima. Awwala waanan qara'ee tafsiiran qara'e. Eessarraa kaatanii? Min suuratil Baqara. Jalqabuma quraanaa xumurraan achumaan tafsiira? Tafsiiran eegale. Keessan immoo haaraadha. Maalii jedha, akkaadaamiyyaan baradhe duratti toora kifilii, yeroo sanatti kifilii 6n baradha. Sheeka biratti, eessuma kiyya biran ta'a. Nama wayitu tafsiira qara. Tafsiiruma kana jaalladhe, bira taa'ee qara. Yeroon qaree kee dhaqee ilma baafadha. Garii maanii aayataa kana yeroo sana naa hubatame. Achirraa ka'een usuula qare. Tooruma waggaa 8 kana keessa. Sanarraa eegalee muktasaraata buluu gallee irratti dhaggeeffadhe. Baada dhaalika ishee Daawud jennaan jiranii gara Saataa keessa. Haji Daawud jennaan. Isaan bira deeme, ammas buluu gara deebi'ee qara'e. Tafsiirallee qara'ee, isheenni haafidha. Mamlaka Arabiyyaa keessatti haffatan. Fi Sacuudiyyaa. Isaan biratti quraana kan muraajaan irratti dhaggeessifatu. Yeroo sana booda yeroo tokko Geeraallee dhaqe Shesiraajin bira. Laakiin yeroo aanaa aanaatti haa qara'amuu yeroo jedhamu keessatti Jimmaan dhufe. Jimmaan asii sheeka keenya Shee Abdurrahmaan jennaan aanaa Qarsaa keessa. Sheekh Abdurrahmaan naannoo manni isaa sana. Naannoo manni isaa sana. Isaan biratti dhufe, ammas riyaa buluu gara deebi'ee qara'e. Usuularra deebi'ee qara'e, riyaada qara'e. Achirraa ammas sheeka keenya Shee Abdul Kariim Qobboo. Abbaa garoo jedhanii. Nadhii Gibee. Nadhii Gibee. Isaan bira immoo waggaa 4 dhufee taa'e. Isaan biratti buluu gara deebi'ee qara'e, riyaada qara'e, tajriida qara'e, tafsiira qara'e. Booda sheeka keenya Shee Ahmad Albadawii rahimahullah dhufee waggaa 4 isaan bira taa'e, sunana sittaa sahihaynii qara'e. Sheedni nasihaanaa godhanii Tolchi ilmi arabiyyaa kana qarii jeen. ومن نصيحة الشيخ يوما ما جاءت كلمة وقال في الشرح مثلث الفاء شرح أبي داود كيست. شيكا مثلث الفاء كن مالي جنان عليك أن تقرأ الصرفايا واللغة جن. فاء سن فاء حرفي سن تاني فاء الكلمة في الكلمة عين الكلمة جد مسل. إيه. فاء الكلمة مثلث الفاء كن مالي جنان مثلث الفاء جتوني فتين كرامة ضمين كرامة كسران كرامة كالدلالة والدلالة كجدمي كلمان كو واللبت أكا السلام والسلام والسلام مثلثات كيست ابن دريد كايجرا مثلثات جناني نما يدوت كيست كا ابن دريد جنان أما سلام يوجن بمعنى التهية سلام يوجن بمعنى المفصل سلام يوجن بمعنى الحجر كلمات كسي تجرت. أيوة. جناني وقر في قلبي أن أقرأ العربية ثبت في قلبي. أيوة. الرأي إيه. وكنت إيه. وكنت سابقا حلقة شيخ عبد الكريم كيتمو أجرمية قرية حديث ما قرأ أسين أجرمية سفذي لكن مبتدأ خبرون أم بك يروني فاعل مبتدأ جرين أم بك غافن شيخك يا شيخ داود تبرد قراو إعراب أذاني كان ناكتبا شيخ أنا حوينا قرا إسان جد يروسنا بلوغ ريفين قرا ينام ولا إعرابا سيب الرئيس يوسنا حفظ دين قرا إسان جدًا جنان تكبيرة أذاني وكانوا قوتوسا إعراب أقول أني كتبنا كنا ننفذ جنان الله أكبر. إيه الله مبتدأ أكبر خبر مرفوع يجونا ناكتبا ذنبولا شيكر سننا في دعائنو كدنا. نعم. أبو المصالح جنان شيخ أحمد تيجان شيخ كينيا قد العلمية العربية رتي إعرابا كي أما بن عقيل برتي كره كلوبا إيه أنا جاجو كيس دي بردي. إسام بروجا تورا سدي ولينا إنه أفريتي يا تبرتها إيه إسان أجا بن عقيل براكره إسان مسي إجازة ناكنني. إيه أما تميك أكيد إساني إسا كابتن ما إسا كلاتا. إيه أما تا سدي في وين برتها إسان برا إيه إعراب الراكي أجا بن عقيل كره. كتابة أول ما قفان كتابة توكو كره من لك أول اتكابه يرمى توكو كتابة دو كره وقاس دي ويتجمع سامبرا ورقانا كنني جادنا قولني شيخ كيا قدا شيخ أحمد حبرو جنة قدنا أرجيل يا أنا حبرو دي سامبرا تبلاغة duraan immoo asi osoo asii gadi hin bu'in Sheekh Ahmad Tiijaan biraa dhufee sheeka kiyyaan nama guddaatu jira. Darasaa muftiiti. Darasaa shee Muhammad Diggooti. As jiranii shee Muhammadii Korboo jennaan jirani. Gibeen keessa. Gibeen keessa nadhii gibeen keessa. Abbaa shee Ahmad. Abbaa shee Ahmad Bagisootti qaraasaara nuti. Isaan biratti dhaqee Ibn Aqiil irra deebi'e ammas qaree isa Arsiitti qaree malee. Ibn Aqiil irra deebi'ee qaree Majmuucatu Sarf Majmuucatu Sarfi qaree حاشية حلية اللب شرح حلية اللب على جوهر المكنون على جوهرة المكنون في البلاغة قرأي إسام برا ديمي أما أرجي ديمي شيخ أحمد أبرو برتي بلاغة مختصرات مطولات شرح السعدي التفتازاني قرأي تورا مرة لمرة ديبي توكو فيفن قرأي توكو كان درسان قران نجي فدي أصول الفقه من المختصرات إلى المطولات حاشية محلي رتي قرأي يرولم كتب كان قوتو ساير ولا ولا منكر مالي Tokko ofiifan qaraa tokko waan darasaan dhaggeeffadha. Nahawii irraa haashiyaa Khudarii qaree, haashiyaa Moqona Labiibiin qaree, sana booda sheekarraa waa hedduu balaagaa aruuda fanni isheen qaraasan kan hedduusi. Isheen bahara. Sheekh Ahmad Sa'iid xawwala Allahu umrahu. Sana booda sheekarraa ijaazaa fudhee doktora keenya Doktor Jeelaan xawwala Allahu umra isaan bira dhufee sana booda gaaf tokko ziyaaraan deeme Sheekh Adiroo bira. Sheekh Adiroo Biluu. Dhaqeeni akkasumatti dhaqee waan inni isaan jaalladhuu fi isaan garuu biratti hin qaraan hinuman jaalladha immoo. Sheeka kana bira dhaquun qabaa jedhee sheekaan jedheen Ahmad Watar bira hin deemamu doktora bira hin deemaan jedheen doktora bira deemi hin qaqqabdaa kan carraan doktora biraa kun yeroo mara namaan argamtuu jedhan doktorri immoo asitti baradhu jedhaniiru. Isaan bira dhaqee namni immoo doktora bira nageessee sheeka keenya Shibaa Dawwiidha. Rabbi rahmata godhuuf. An nama kana nan qaraase ofiirraa qaraasu qaraasu qaroofan deema sheeka nama kana naa baraa jedhan. Jennaan ofumaarra qaraasiftee kaatee sheeka irraa qara'uudhaaf irraa qaroofan jedhan. Sheekh Munsif akkuma jedhan akkuma jedhan Shee Badawwiin kuni boodanitti dhufa na jalaan dagattanu. Jennaan amma Sheekh Adiroon hojii haata kana na godhanii. Doktor Jeelaan bira deemee ammallee yeroo sana maahanni dhaabate jiran jalqabamne sunan Abii Daawud qaraasaa jiranii aqiidaa Safaraaniyyaa qaraasan waa hedduu qaraasaa jiranii ilmi halqaa yeroo sana isheen kanarra mutafarriga littadriis ammallee akkasuma ilmi halqaa kana hordofee qara'ee qara'ee booda maahanni baname waggaa 2 isaan bira ture isaan biratti Sahiha Bukhaarii irraa qara'ee muqaddimaa Sharh Ibn Kathir qara'ee aqiidaa kutuba hedduu fanni silaa halqaa keessatti hin argamne guddaa irraa fayyadame fanna takhriij fanna baxath alcilmi amma taxwiiraata xalabaallee baxathi adda addaa wanni nuti fayyadaa jirru sababa doktora bira waan guddaa irraa fayyadamne eega sanaati ala eebbifamne jennu hedduu wanni doktora biratti fayyadamne doktor Kamaal faa sheeka keenya sana booda saajaadhaa isheen gaafa eebbaa Shaaman Badawwiini Rabbi rahmata godhuu fi nama hedduu fudhatanii makiinaa kaafatanii toora makiinaa 2 3 ta'uun dhufanii sheeka koonaa kennaa gaa jedhan. Jennaani doktorri gammadanii kunoo warri saajaa akkanatti fudhachuu dhufan jedhanii dubbatanii achumaan duuka dhufe achumaan saajaatti barsiisuu jammare. 1439 hijiraarra. 39 قبل 7 سنين. Achitti jammarree isheen egaa itti deebi'ee kan bakka sheekaatti. Akkuma jedhan angaafa nam kun qubate an darasaa isaatii jedhan. Shee Badawwi. Rabbi rahmata godhuufi. Duraan hin qaraasan irratti ofiif osoo nan qaree isaan sheeka darasaa sheeka keenya caalima keenya guddaa Haji Yuusufi. Toora waggaa 15 bira turanii hadiisa biratti qaraanii alan dhufee jiru achumaan qara'uu eegalan. Ani immoo dhaqee manatti qaraasisa halkan kana guyyaas darasaa wajjin qara'u halkan immoo dhaqee manatti qaraasisa. Waa hedduullee fayyadamanii booda 2010tti akka lakkoofsa biyya keenyaatti hasala maa hasala fi saajaa wallabbiin tokko tokko argameennaani sokorruutti ol godaanne jennu malee immoo asiisan mana qeen barsiisaa jira akkasitti jirra jechuudha gaa. Bareeda. Baay'ee deemtaniittu mee gabaabinaani eegaa tafsiira suuratul baqaraa quraanuma fixxanii achirraa gaara iddoo naannoo dhaloota keessaniitti eegaltanii jalqabee hamma gaafa dhuftanii iddoo qaraasuu kana geessinuu waggaan isaa meeqa ta'a? Toora waggaa 17 kan keessa deema. Isinoo fannii kana hundayyii maashaallah qaraatanii rabbi barakaatti isiniif haa godhu. Waggaan isaa immoo walirraa hedduu fagaataa miti. Akkamitti isinii mijaa'uu danda'e? Fannii garaagaraa kana namni hadiisuma qofa qara'uudhaaf iyyuu waggoota hedduu kana irraa fudhata. Yookaan immoo fiqihii qofa qara'uudhaaf kana hunda irraa fudhata. Yeroo gabaabaa amma lakkooftan kana keessa akkamitti fannii kana walitti gochuun danda'ama? Tawfiiqun min Allah rubbama. Yeroo doktora bira jiru fiqihii sheeka keenya Shee Hamza Muhammad jennaan nama Wallooti. Yeroo doktora bira taa'u fannii doktorri qaraasan kana halqaa hordofuu waliin qurraa sabaa shaaxibiyyaa yeroo lama buuse. Qiraatii sabaa yeroo guutuu isaarra deebiin qare. Ijaazaa isheen irratti naa kennanii Shee Hasan jennaan nama akkaan mutqina fi hadal baab. Fiqihillee yeroo san agamiin haa jettiin qare. Isa darasoonni asii kanatti shaagalan andarsiisa doktoraa eega hordofee maada hordofee asii immoo kana. Wanni irra guddaan itti fayyadame sa'aatiidha. Kulli waqtiina la ashtaghilu illa bil ilm. Guyyaa Jum'aa kana illee olii gadi hin deemu. Guyyaan Jum'aa kun ana irra guyyaa akkuma guyyaa caalaa guyyaa ta'e kitaaba katabuun, kitaaba dubbisuun, kitaaba haffazuun irra guddaa waan naaf ta'erraayi. Walaa miiccaa, walaa xaaxa, miiccaas sa'aatii ittiin kennu. Sa'aatuma waduudhaa deemu sana miicca. Halkan kana isarra guddaa isaadha kitaabuma waliin waanan tureefi yeroo garii darasoonni maaf akkanatti taabda maal isinuma jedhu. Kanaafillee yerootti fayyadamuu sababsi waan ta'urraayi. Tokkoffaan tawfiiqa rabbiiti. Eeganaa immoo yeroo ofii tanziima gochuun hedduu isin fayyadeera jechuudha. Kanaaf sagantaan kun irra guddaan isaa seenaanuma keessan dubbachuu osoo hin taane waan dubbatamu kanarraa barnoota namaa kennuudha. Xalabaan yeroo isaa gabaabaa keessa bu'aa buufachuudhaaf wanni inni gochuu qabu tokko rabbiin of gargaarsisuudha. Inni lammaffaanii fi ittaanu rabbiin of gargaarsisaa nizaama yeroo isaatti godhee sadaffaa irratti hirsii gochuu qaba. Baay'ee cinqamee waan kanatti gahuudhaaf ihri salaamaa yanfa'uka wasta'in billaahi kuma jedhanii akkanatti itti qabsaa'uutu iyyuu. Amma ziyaadatan kana booda immoo eegana asitti dhufee saajaatti toora waggaa 2 qaraasise asitti waggaa 2 qaraasise koronaan dhufe. Ayyaama koronaa kana immoo ani hin taa'u wanni qalbii koo keessa jiru guyyaa itti dhufna. Akkuma amma eega silaatii kaasaa turre yeroo kana hunda naannoftanii deebitanii dhuftanii asitti ilmii qaraasisuu jalqabdanii jirtu. Ilmiin qaraa'isaatti nu kun egaa maashaallah rabbi isinirraa haqee balu ilmiin akkuma sanaan itti fufee deemaa jira jechuudha. Amma iddoon nutti argamnu kun mana kitaabaati. Wanni nu baruu barbaannu amma mana kitaabaa kana keessa kitaaba akkamiitu jira? As maaltu jira? Achiin maaltu jira? Asiin maaltu jira? Asiin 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 maaltu jira? Kitaaba mana kana keessa jiru osoo irraa kana jira jechuun nuu himtanii maquma kitaabaa as keessa jiru nuu himtanii jechuun barbaada. Achirraan akka jiru kutuba aqiidaati. Kutuba aqiidaa akka الشريعة للآجري الإبانة لابن بطة الاعتقاد للبيهقي مجموع الفتاوى لشيخ الإسلام أول رسالة مجلدة لماتي سديد وما توحيداتي. نعم. كتب هدو كيس جرى كتب متقدم توتر ككتاب التوحيد لابن خزيمة كتب هدو تجرى والنعكيدة أزران موافني كن كتب حديثات شروحة متونس كيس جرى المصنف لابن أبي شيبة المصنف لعبد الرزاق معجم الطبراني معجم الكبير للطبراني فتح الباري عمدة القاري تحفة الأحواذي فتح استذكار تمهيد أوجز يكون حديث حديث كتب يد تجرى إتحاف المهرة كتب رجال سنجرة شروح شريه نساء الدجال نجرى كفيض القدير من جامع من أحاديث الجامع للسيوطي كتاب التجار أسرانا كان في كتب تفسيراتي كتب تفسير الرا تفسير الرا مالتوير ابن جرير الطبري ابن كثير جامع الأحكام للقرطبي الكشاف للزمخشري النجرة مفاتح الغيب شرح الكبير ويسمى مفاتح الغيب للرازي وبحر المحيط لأبي حيان وتفسير التحرير والتنوير لابن عاشور وروح المعاني للآلوسي روح المعاني للآلوسي وحدائق الريح والريحان وأضواء البيان شنقيطي للشنقيطي والساوي ساوي للجرة وحاشية الجمل نعم وحاشية البيضاوي والباقي أيضا كتب كثيرة يعني نعم في باب التفسير في باب التفسير نعم وهنا في الدبة كينيا كان والنجرة كتابة وانا الدادا وين اتفاقات جل جل كان إني موماين كون كتبة كان أرجمني ككوبي قدامي جركون جركون قريني بلاغة منطقة عروضة صرفي كتاب العلل في الحديث كتاب علل الترمذي الكبير ف شروح أصول الفقه كاكسيتي كنا كجرون مو أصول الفقه لو كن أصول الفقه أصول الفقه ده هي أسيني وركوبي قدام وركوبي قدام سنة لالي قام كان سمو إجا واحد تجرا مي يرو فين يتسجل ما هذا ابنه الرانج ده كان مو مال تجي كنا كجرون كتب فقهيتي فقهي ده كانت تشبه فقهيني مذاهب ما هم دجرا مذاهب هم دجرا شافعيات شافعيون نجرا إيش مذاهب نكيس سماين هي مذهبني على الحديث warra hadiisaati madhaba tokkotti qayyadamee waan deemu hin qabu. Booma daliilli jedhu. Yoo hadiisni yoo waanuma hadiisaan gargaarame. Gargaarame. Malee maa mutaasib yaani. Naam. Gaariidha. Asitti ummi مجموع المجموع شرح المهذب المغني لابن قدامة المحلى لابن حزم كان مو حاشية تحفة المحتاج المحلي شرح المنهاج شرح الممتع وكذلك هنا أساس مو شرح فقه الرأس أساس مجرى جل كنان نعم أجلكم موكجرون كتب رجالات كتب رجال تهذيب الكمال تهذيب التهذيب ميزان لسان الميزان ميزان الاعتدال للذهبي كتب الدسير وأعلام النبلاء السنن الكبرى للبيهقي كتب هدو ما تجر أسي كان جلمو كون كتب نحويتي في كتب اللغات يلكن بريدة جزاكم الله خيرا كتابنين كان هندا كيسا كتابنين أبي جراكا إيش نجرو التوسي تسر تجر مالي كوني كالبداية لما نور كتاب نحد توفي جرا جتشون باينا سا وني سونتانه أما كتابني فقه جرا كتابني عقيدة جرا تفسير جرا حديث نجرا وني هدو نجرا لغوان نجرا قرو تاريخ نمير كتابني تاريخه سيرة نعم كتب التاريخ سير وعلام النبلاء جرا البداية والنهاية نعم تاريخ الخلفاء للسيوطي كون كون انجر طيب شيخ رشاد جزاكم الله خيرا كتاب نباية سورة ساسين سورة سامتي أكملتي كتاب أورتني يجرى كان أكملتي هورتني برين باية مو يشوف فنجري يروم ما كان كتابة بتونو جبادة فنجري كون كون أما فكينيا فما هاراتا يمول تاجو وأني هنيا فكان فكاتو كونيس اللي وما دي هنيا فكاتا هم أما اللي بنا ميجو والإنجليزي أي كسينجي كنافي أكمل ترجمة كتاب نقول Kutuba kana qoonqoo kaa waan nyaatan dhiise, waan bitatan dhiise, kitaaba kana waan na barbaachisu masaalaan kun waan achi keessatti dubbatama yoo jedhan osumallee kompiitara fayyadamuu beeku, laapitooppis sirriitti fayyadamuu beeka, kitaaba bitachuu kanan jaalladha. Maalillee dhiise. Waa argadhe jennaan yookaan woma silaa waan agartanii haajaa maasaa ittiin cufan yoon argadhe kitaaba bitadha. Malee waa karaa biraarraa waan jiru. Ajiiba. Akkanatti kitaaba walitti qabattan. Irra guddaa isaa ammas immoo aga tokko tokkoon booda kana bitadhe malee kaan duraan bitadhe. Yeroo kitaabni dura kasaasan durumaan qotiyoo wayiin qaba dur abbaan kiyya naa kennani ammallee doonii rabbi rahmataa godhuufi kitaaba qotiyoo sana gurguradheen kunoo yeroo sana Abii Daawudiin hin qara badilii kanan bitadhe. Kunoo amma Fathul Baarii kana yeroo 600 bitadhe. Yeroo inni 600 Yeroo 600 gurguramu. Ajiiba. Kutuba sunanaa kana yeroo 190 yeroo 190 bitadhe. 190? 190. Qarshuma 190? Waggaa 2000 dura. Alfeenii dura jechuudha. Alfeenii dura. Bara 2000 dura. Dura. Tayyib. Maal sangaa gurgurtanii isin kitaaba bitattu sangaa sana lamatti hin baafattanuu? Anammallee osoo hin qabaadhe kitaaba bitadha. Osoo hin argadhe amma kitaaba hedduun na ajoomsiisa. Kitaaba hedduu amma kitaaba kunoo amma asitti Fadlu Rahiimil Waduud fi Takhriiji Sunani Abii Daawud. Mawqi irraa arge Abii Daawudiin osoo qaraanu waan sana keessatti arge kitaabni kun as hin jiru. Akkamittiin bitadha? Birrii barbaade silaa minaan kan nyaadhu sana gurguradhe birri asii nama umraa deemutti kennadhe bitee naa fide. Maashaallah. Hedduun na dhibaa jira Sheekh Rashaad. Yeroo nu ammatti jirru jama'aan guutuun masjida ijaaruudhaaf alal khayriin barbaadamee dhufe masjida ijaara. Tokko jedha. Inni alal khayrii argatee masjida ijaaree ka'e lafa wuduutii fi bishaan itti wudaatan rakkata. Biiriidhuma lafa keessaa asii ol baasuudhaaf ganaa alal khayrii barbaadamu. Lama jedha. Isarratti sagadan masjida keessa buusuudhaafis alal khayrii barbaadamu. Sadi. Kana qofaa miti qura'aanuma akkana banatanii qaraanu kana. Qura'aanuma suuqidhaa bitamu qallaalii. Ganaa alal khayriin barbaadamee quraanatti qaraanu wayinuu fidaa jedhamee barbaadamee yoo alal khayriin fide masjida keessa dhufee gal yoo alal khayriin hin finne bitameetu hin qaraamu ittiin qaraamu. Nama jamaa guutuu masjida guutuudha akkanatti jiru isin itti xiyyeeffattanii kitaaba qaalii qaalii kana nyaataaf dhugaatii keessan bira dabarfattanii bitachuun keessan kuni hedduu na ajabe. Kunillee ihtimaama waan isin biratti irra waan isin haajomsiisu kana. Akkas. Irra namni wama isa haajomsiisutti qabsaa jechuudha. Sana bakkaan gahachuudha deema. Gaafiin kan biraa baay'eedha kitaabni kun. Shirashaadiin qaraa'isu. Shirashaadi ijtimaayyaa keessa jiru yookaan hawaasummaa keessa jiru. Ila Shirashaad nama ilmii qaraa'isu. Sheekh Rashaad gara majlisaatiinis waan tokko tokko deemuun isaanii mala. Gara biraatiin Sheekh Rashaadi ijtimaayyaa yookaan hawaasummaa keessa hin jiran. Gara biraatiin maatiis qaban. Yoom kana hunda waliin gahuu yoom kitaaba dubbisu? Moo kitaabni akkasumatti ta'a? Kitaabni kiyya kun irra guddaan isaa osoo banamee ilaalame waan milikkita dubbifamuu qaburraa karaan ani itti fayyadame irra guddaa dubbisu maghriibni salaatamee kaanaan amma sa'a 6 ga sa'a 7 asuma keessa hin jira. Amileen kiyya rabbi naa gargaaruuf fuuldurattis waa kakkatabuu waan an barbaaduuf. Wannan masaadira kana irra guddaa kutuba masaadira mutaqaddimtootaa kana barbaaduuf waa walitti qabuun barbaada rabbi naa gargaaru. Baay'inaan tokko ammas immoo guyyaa akka jumaa kana aga daawwaanii sa'aatiin gahuudhaaf deemutti ganamarraa ka'e asuma keessa. Kutuba tokko yoon jalqabee jedhee tolcheenii ammuma dhumaatti dubbisee deema. Jechuun waa mujalladaataa mujallada tokko. Isuma mujallada kaanu. Mujallada lama Mujallada Hin fixxani? Nan fixee. Amma fakkeenyaaf kutubnan tartiibaan dubbisee fixetu jira. Amma sharihii quraanaa kanarra sharihii qurxubii kana marraa 2 itti deebi'ee harfan bi harfin. Allaqa mujallada 10. Yeroo 10 yeroo 2. Yeroon immoo kitaaba tokko dubbisu isa biratti dubbisaa deema. Amma yoon qurxubii dubbisu ta'e shuruu tafsiiraa kana guutuun biratti ilaalaa deema. Isa aslii godheen kaan farii godhee biratti dubbisa. Ayyaama kana yeroon barsiisutti waan sanaa yeroon kenna aganni buutti. Shuruu hadiisaa kana ka akka zakhiiraa ka akka bahar kana yerootti kenne yeroon qaraasisutti yerootti kenne dubbisa. Kutubni kiyya irra guddaan darasaa bira hin galu anuma bira gala. Yoo sa'aatii isin dubbiftanu sana keessummaan inni isinitti dhufee mashghuula isin hin godhu? Amma irra aglamnee bareera hin dhufu. Soo dhufees immoo sa'aatii sana inuma ta'a. Yoo naadira fagoo irraa kan dhufe ta'e malee kaasii ayyaama qiraatii kana haajaa isaa dhaabbumatti waliin dubbannee geggeessa sa'aatiin qabaa qiraatiin qaraasisaa jedhee yeroo itti fayyadama. Yeroo dhihoo kana isinii dawwaleen ture guyyaarra. Isiniin dawwaleen kaaftanuu isiniin dawwaleen kaaftanuu telegiraamii irratti han barreessee ilaaltanu. Amma lafti dhiyootti. Maaliif? Guyyaa kana irra guddaa darsii jamaa waliin oolla. Moobaayila hin qabu. Harkatti waan hin ilaallee fi halkan kana yeroo garii waan hin fayyadamu yeroo sana arguu danda'a. Guyyaa darsii. Kan darsiiti. Kan darsiiti. Halkanis immoo ayyaama qiraatiin jirutti halkanis kanuma darsiiti. Kan darsiiti. Akka isin akkanatti kitaaba yeroo hojjetanii qara'uu irratti wanni isin fakkeenya godhattan wayiitu jira moo ittuma yaaddaniiti? Fakkeenya waan godhadhetu jira. Taariika Sheekh al-Islaam irraa kitaaba dubbisuu. Akkuma kana immoo Majd bin Taymiyaa jennaan jira. Abbaa Matnii sharhii Nail al-Awtaar kana. Warra kitaaba halkan tokkotti dubbisuu mujallada guddaa jechuu taarika hedduun qara'ee jira. Ammas immoo mutaqaddimtoonni wanni jarri akkana bahara ta'aniin sababa qiraatiiti jechuudhaan. Ammas immoo wasiyyaa sheeka keenya Dr. Jeelaan Xawwalallahu Umrahu. Baay'inaan yeroo bira teenyutu kitaaba dubbisaa, kitaaba dubbisaa, kitaaba dubbisaa jedhan. Amma irra guddaa isaa mawqii irraa asmaa kitaabaa kana hedduu isaan beeka. Nan dubbisas. Amma yeroon karaa deemus moobaayila irra gariin kitaabaa kun yoo dubbisanii waluu hiikaa deema. Isuma dheengadde dubbiftan karra yookaan achirraa naqqala yookaan ikhtisaar yookaan muxawwala. Fakkeenyaaf namni Fatihul Baarii sirriitti dubbise shurraan kaan isumarraa naqqala achuma keessatti dubbiseera. Kaman dheengadde dubbise jedhee darba. Gariin ijumaan irra ofuudha. Gariin immoo itti dhaabbatanii imaana barbaada. Kanaaf kanallee kanarraan fayyadamee jechuudha. Jazakumullahu khairan. Kabajamtoota daawwattoota keenya turtii keenya sheekaa keenya wajjiniin taasisaa jirru keessatti waa hedduu irraa baranna jennee abdii guddaa qabna. Yeroo ofiitti fayyadamuu saahiba ofii kitaaba taasifachuun bu'aa guddaa akka qabu keessatti iyyuu namni darasaa namni ilmii irra jiru namni ilmii qara'ee ka'ee dhiisee bakka biraa mashghuula ta'e waan biraa keessa jirulleen kitaabatti deebi'ee yoo kitaaba dubbise bu'aa guddaa akka buufatu irraa barachuutti jirra jechuudha. Gaafii nan qabu kan biraa. Kitaabni baay'eetu jira. Baabii aqiidaa keessatti namni silaa kitaaba dubbise maalutu dubbisee gaariidha jettu? Kitaaba dubbisee kitaaba Khalqu Af'aal al-Ibaadi lil-Bukhaariyyi. Kitaaba kana sheeka keenya Sheekh Dr. Jeelaantu baay'inaan dhaama baaba kana keessatti. Khaasatan fi baabil Qur'aan. Ani kitaaba kana dubbisee katabee qara'ee ka'ee sanadaa jedheen doktora sheeka keenya Shaamawwata bira deeme. Ayyaama kooroonaa. Isaan kadheenii adiraa sa'aatii naa baasaa jedhee sa'aatii illee naa baasanii irratti qara'e. Tokko kana. Eenyu irratti? Shaamawwata irratti. Aqiidaa keessatti kitaaba dhiifama. Maal ni jettan? Khalqu Af'aal al-Ibaad. Eenyu ni baase? للبخاري. أما سمو كتاب التوحيد لابن خزيمة. كتب متقدم توتاتي. كتب أكام برباش سراي. أكما كان Ashariicatu lil-Aajurri kutuba aqiidaati. Kuni warra xiqqoo si hubatee waa jedheef. Asaba immoo mukhtasar. Nama bareechee hubannoo qabuufi. Dandeettii dubbisuus qabu. Mukhtasaraatatti immoo yoo deebine kutubni Sheekh al-Islaam Ibn Taymiyaa rahmatullahi alayhi al-aqiidatu al-waasixiyya akkaan risaalaa fayyadaa faayidaa qabdu bu'aa qabdu kan namni haalaan itti yaadee hubachuu qabu jedha. Na aqiidaa keessatti kanaa fayyadamu namni. Aqiidaan akkaan muhimmiidha. Akkaane. Akkaan barbaachisaadha. Yeroo irraa gara yerootti barbaachisaadha. Yeroodhuma hin qabu. Ilmiin gariin ka waggaa keessatti haajumantu jira. Akkaan abbaa kee. Ilmiin gariin ka akkuma hafuura baafatan kana kan lahazaa hin qabne yeroo maratti haajumantu jira. Ilmiin sa'aa tokko irraa dubbachuu hin qabne maarifatullah. Ilmu tawhiidi. Aqiidaadha. Aqiidaadha. Fakkeenyaaf ilmiin hajjii yookaan umurii keessatti ta'a. Akkana. Wanni hajjii. Akkana. Zakaanii gaafa argateetti. Soomni waan waggaati. Gaafa Ramadaanni dhufu. Fi taqallubaatii fi hayaatii fi ayyaamii wanni akkaan barbaachisu ilmi aqiidaati. Namni aqiidaa yoo badin. Yeroo ammaa kana namni gariin barreerras jedhaa jira. Faallaan isaas immoo danuutu jira. Waa'een aqiidaa kun baay'ee barbaachisaadha. Kanaafuyyuu akkuma nyaataaf dhugaatiitti haajomanu caalaa aqiidaatti haajomama waan ta'eef tawhiidni kun amma waa'ee rabbi tokkoomsuu kun barameera fa'aa jedhee laaffifamee jira. Hattaa du'aata biratti baay'ee xiyyeeffannoon itti kennameera natti hin fakkaatu. Lakkii du'aata qofaa miti. Miidiyumti daawaadhaa dhaabbate birattu iyyuu wanni kun xiyyeeffannoo bakka argachuu qabu hin arganne. Mashaayikotuma jiranu keessatti bakka silaa argachuu qabu hin arganne. Yeroo baay'ee leenjii jennaan nan arga namni hin waawama bakka ta'e ta'etti namni hin argama maaliidha. Achi keessatti naannoo kanarratti baay'ee waan itti haasa'amu natti hin fakkaatu. Kanaaf mee kalimuma lama wahii jechuudha akka inni aqiidaatti xiyyeeffatamuu qabu wahiitu kennitanii achii kaanee dabarfanne. Wanni barnoota aqiidaa barnoota tawhiidaa kuni barnoota sa'aatii tokko sakandii tokko qalbiin namaarraa duwwachuu hin qabne. Akkaan muhimmiidha. Aayanni wamaa khalaqtu ljinna wal insa illaa liyacbuduun ay illaa liyuwaxiduuni akkana tokkichoomsanuuf jee Allahan. Wahdaaniyyummaan rabbii kun macrifaa tawhiidaatiin aqiidaatiin aqiidaan nama badee taanaan immoo wanni tole tokko hin jiru. Kanaaf akka muhimmiidha wanni aqiidaa kun halaqaata keessa tolcheetti yaadame yeroo irraa akkuma aqiidaan sahihaan jiru aqiidaan gayriin sahihaallee diriiraa hin jira. Martuun horrifatutu jira. Kanaaf tolchee hubatame alaa manhaj as-salaf as-saalih hubannoodhaan haala gaariidhaan baratamuu qaba itti yaadamuu qaba. Halaqaanni waan kana tolchee hordofee hattaayyuu ilmii afaanii walii kennan. Ilmiin gariin bara kitaaba irratti kan qaraanii gaafa kitaaba banan qofa namaa dhufutu jira. Ilmiin gariin kitaaba irraa ka qoma seenteetu jira. Ilmiin aqiidaa kun akkana ta'uu qaba. Kan kitaaba qofa irra yeroo banan himanu miti. As taa'uu qabu. Yoo himuudhaa jedhan ka tolchee namaa dhufu. Ka akkasii ta'e uummanni keenya iddoo marattu waan aqiidaa kana itti yaaduu qaba. Yeroo ammaa kana baay'ee barbaachisaadha akkaan murteessaadha. Namuyyuu itti xiyyeeffatee daawaadhuma isaa tartiibaan itti deebi'ee israafan argaa yeroo tokko tokko ifamaa wajjiniin israafa jechuun kiyya fakkeenyaaf namni arkaan islaamii jedhee arkaan islaamii sana guutuudhuma namatti meetiyyii bakka tokkotti fixuun ni jira jechaadha. Amma fakkeenyaaf yoo waa'ee sanaa keessatti yoo fudhannee jennee ofii isaatii wanni sun waan jabaadha yookaan immoo arkaan liimaanii arkaan liimaaniin aqiidaadha akka jirutti itiqaada waan ta'eef itiqaada sana keessatti akka fayyaadhuma isaasii gadi itti roobsanii fixanii biraa galuun kun israafa ta'e malee waan sana fudhachiisuu hin taane jecha. Antuumina billaahi gaafa jedhu kana waa'ee rabbii kana dhibbaaf dhibbatti jalqabaa hanga xumuraatti akka inni lamuu mataa isaa keessaa hin banne mirgaaf bitaadhaan yoo dhufeeyyuu itti iyyaa oole jechuudha. Akka inni keessaa hin fudhannetti haa barsiisu namni waa barsiisu. Hojii manaa nama keessatti uumaa adeemu jechaadha du'aanni keenya. Hojii manaa nama keessatti uumaa qalbii isaa Qalbii isaa keessa gadi dhaabaa adeemuu jenna. Gama aqidaatiin kaafneerra. Utuu kaan immoo gama tafsiira wayii dubbisuu barbaanneeti tafsiirri nama ilmii bareef dhaamamu maal ta'a? Nama immoo reef jalqabuuf dhaamamu immoo maal ta'a? Bikhtisaar shadiid. Tafsiirri nama ilmii bareefi ahkaama barbaaduufi jaami'ul ahkaam lilqurxubii. Akkuma kasmihi ahkaama hedduu of keessaa qaba. Nama immoo mukhtasaraata reef ammallee qara'uudhaafi tafsiirri Ibni Kathiir kun tafsiira haalaan gaariidha. Yufassiru al-Qur'aana bil-Qur'aani. Laakiin mubtadiidhaaf illee yoo dheerina qabaates tafsiira haalaan aqiidaattis sahiha saliima waan ta'eef tafsiira akkaan gaariidha. Kan mashaayikhanii gurguddaan illee xalabaadhaa dhaamanu. Tafsiirri aathaaraa tafsiira guddaan immoo tafsiira Ibn Jariir Axabariiti. Kana ta'a tafsiira haalaan gaarii. Laabudda gaa tokko tokko irraa kakkaasuun keenya oolu. Gama hadiisaatiin yeroo baay'ee namni gaa hadiisa hinuma qara'a. Namni lafaa ka'u kun mubaasharatan dhaqee yoo Bukaarii qara'e barbaadamu moo hadiisaan? Moo kitaaba biraarraa ka'ee achi dhaquu qaba moo mee tartiibaan waan jiru tokko lama sadii wayii? Ka hadiisaa awwalarraa 40 النووية 40 النووية عمدة الأحكام رياض الصالحين كان قدم سي مختصرات كان قرأ بلوغ تجريد كان قرأ مال بخاري أنا سيول بيجده صعوبات تا سلا علمين كينيا بيجا كينيا تترجمة وانتف أفان عربي سوبيك دبينو كبابا يوكا شيء كمتني تقرأ كورة دري يوكا درسي كمتني تقرأ بوتا سدي بيكو فقافة شمال إني حرفا حرفي وانفسر مو في dura tarjamaa mukhtasaraata keessatti baree sanada aga tokko mukhtasaraata keessatti baree ol bahuu qabaa yookaan immoo dubbii waa ta'a. Darsichatu sheeka bira dhaqee jedhan wama jiru waaqi'a. Sheekaa jedhe inni baree darasichi waa yaade fakkareetu amma yoo tabbarra dhaabbatanii wanni jalaa mul'ata moo mul'atu? Mul'ata. Bukaaruma bitatee dhaqe. Sheekaa Bukaarii qara'uuf jennaan mukhtasara qaraateettaa jennaan hin qaraane jedhan. Maalii akkamitti qaraatan jennaan sheekaa jedheen. Tabbarra yoo dhaabbatan waa argamu hin arginu hin arganu jennaan hin argan jedhani. Maarree egaa Bukaariin tabba ol hin ba'e mukhtasaraa tasuma keessatti hin qaraa jennaan tabbarra yoo dhaabatan kan wanni tabbi jalaa mul'atuuf eenyuuf jennaan nama ija qabuufi jedheen. Atillee yoo ija qabaatte Yoo ija qabaatte sitti mul'ata. Sitti mul'ata. Yoo ija hin qabaanne immoo sitti mul'atu. Wanni sitti mul'atu hin jiru. Tarii achii gadi bowwaatti gadi jechaa malaa jechaadha. Jazaakumullahu khairan. Mee gabaabsaati fiqihiin hojii halkanii guyyaati. Naam. Akkuma silaa aqiidaa jenne sana qoosii walirraa akkanaa jedhanu malee garuu illaa liyaabuduun jedhee. Naam. Kan gabbaramu rabbii aqiidaadha. Naam. Wanti ittiin gabbaranu akkaataan rabbi gabbaranu sun immoo ibaadaat goonu sun immoo fiqihii ta'uun oolu. Naam. Waan ta'eefi fiqihii akkatti rabbiin gabbaru kana baruudhaaf namni yoo kitaaban dubbisa jedhe maal haa dubbisu? Naam. Fiqihirra الفقه الميسر. Eenyuun baase? كتاب نكوني لنخبة من العلماء في ضوء الكتاب والسنة. هذا هو. هذا هو نعم. الفقه الميسر في ضوء الكتاب والسنة. نخبة من العلماء. كوني وفي فقه مبني على الحديث والكتاب وفي مختصرة حالا كتاب فيدو لما فيدا تعصب منقب مذهب كت يرجح ما في الكتاب والسنة كانت الرجع على نعم. gara fiqihiitiin kana jettu. Aqiidaa irraa nuu himtanii, sharhii tafsiiraa irraa nuu himtaniittu, hadiisa irraas nuu kaaftanii, fiqihii irraas nuu kaaftanii. Egaa yoo waan hunda waliin geenya jenne yeroon keenyas nuuf hin gahu. Garuu gaafii waan an bira dabarfachuu hin barbaanne wayiitu jira. Innis isin yeroo qaraasiftanuu fi yeroo qaraatanuu fi yeroo kitaaba dubbistanu kana wanni Akkaan isinitti tolu maa inni kitaaba kana keessa? Kitaaba keessaa Kan isinitti hin tolle jira jechuu kooti. Naa gala. Naa gala. Irra baay'inaan qalbiin kiyya kutuba hadiisaa shuraa hadiisaa kana aqwaala ergamaa kana sharrahu kana haalaan natti tola. Kutuba ahkaamaa kana haalaan na gammachiisa kutuba ahkaamaa. Silaa ka tafsiiraa kutuba ahkaamaati jumlaadhuma sanarra keessa jira. Kutuba ahkaamaa qabu akkaan. Duraan kitaabni akkaan qalbiin duukana deeme. Al-Istidkaar Ibn Abdul Bar. Yeroo hedduu saahiba wayiitu jira. Kitaaba kana naajuma kitaaba kana naajuma jedhee itti faarse. Garuu inni naaf bituufi miti. Ani jaalaluma kitaaba kana qabu ni hime. وفي يوم من الأيام kitaabni asumaan naa bahe. Waan akka sana gammade hin gammade. Guyyaa gaafa sana gammadee bootaa dhaqutti illee jaraas du'aa kadhee kitaaba akkasiin naa dhufe jedhee gaafa kitaaba afurtu naa dhufe. تمهيد لابن عبد البر، الاستذكار لابن عبد البر، كتاب أمس المنح المنحة المرضية الرضية في شرح المنحة المرضية للولي رحمه الله. أوجز اللي كتابنا نعرفين كان قمة كتاب نكس أكان جال تشيسا. قالت مرارتي شرشات قرآن حفظي قبو؟ قرآن كاملا قبو لكن تورا جزء كل أوين قبل. حفظيره. يرو قرآن قرأت نكنا. نمني قريني آية يرو باي يرو نقرأ قرأ كنا باي إسا كاسو جرا. بكي قرين كيسري فتشي سجرا. بكي قرين كنا نما توكو تقاف توكو سورة gabaabaadhuma yeroo hunda ittiin salaatamu kana wayii qara'a. Namni suni salaata witirii irratti itti dhaqee ani witirii 27 Ramadaan itti dhaqee bakka biraa wayiitti yeroon dhaqu kana masjida keessaa guutamee asfaaltiin fillafiitii masjidaa jirus guutee dudduubbee duubaa jira uummanni tahajjuda halkani gaafa 27ti masjida sana keessatti Ramadaana keessa yeroo tokko qofa buufama quraanni. Yeroo tokko gaafa halkan isin salaatama galgala isin salaatama. Iddoo silatti dhaabame kaafama malee hin oofamu jechaadha. Suutumaan qaraama. Witiriini gara juz'ii tokko wayiitti dhihoodha witiriin. Innimti qulu Allaahuudhaan qaraamu kun jechuudha. Qisaa mufassal gara akhiraa sana isarraa kaafameetiyyii gadi fixama. Yeroon dhaqu kana إن صلاة ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر حاراتا يا نكون غافزا نمنكون هندنويو شيكيتشي حتى زرتم المقابر بيرهن دبرفتو ددبيت ديبي أما أچمت دابتا ددبيت ديبي أما أچمت دابتا ما يرو إيرا دافتر مدو كان كأنها نزلت اليوم هرمك وان بوتي فكاتي جود يرو wanni godhame ilaalamu kun kaleessa dheengaddas kan namni hundi beekuudha ayanni akka kana ta'athiira namatti kan godhu yeroo baay'ee ni jira ayata kana keessatti amma isin akka keessanitti ayata kana isinitti ta'athiira godhu wayii ni qabdanii tokko tokko immoo kan namatti mi'aahee namatti tole das nama jedhu wayii hin jira jechuudha ayatawwan kana keessa. Irra guddaa wanni natti dhaga'amu suuraa qaari'aati. Waan qiyaamaa dhooftuu qalbii rifachiiftuu qalbii yeroo jedhu guddaa natti dhaga'ama. Suuraa sana keessaa wanni khayriillee dubbachuu jira waan sharriillee dubbachuutu jira biikhtisaar waan natti dhaga'amu irraa laakiin martuu ijaaza qabaa maanii hedduu qabaa aayatallee yeroo mara natti dhaga'amu irraas akkas. Xumura irratti mee ergaa qabdan? Ergaan an qabu xalabaa ilmiitiin biqiltoota islaamaa diin kana baratanii galma geessisuu jedhanii haalaan itti yaadanii yeroo ofii fayyadamanii barachuu qabu. Maaltu umrii namaadha yeroo dheeraa deemsisee ilmi osoo hin bariin gala isa galcha awaayiqa ilmi. Martinuu Gaafii godheen itti himamoo isin hin gaafaddaanu. Gaafii godhee dhiisumoo gaafii godhee deebisaas godhee. Lakki. Gaafiis goone gaafiillee gootanii deebiillee itti gootanii bareeda. Maaliifi gaafii sana namuyyuu mataa keessaa qabaachuun isaa ni mala waan ta'eefi mee gaafiis kaasaati waggaa 10 ol 15 ol gara 20 faa kan turu jira. Garuu yookiin xumura irratti faayidaan amma kana jedhamu wayifaatuun argamin kan turamu jira. Maanni jettan mee sababni isaa rakkoon akkanaasiisi? Awaa'iqul ilm mawaani'ul ilm irra guddaa wanni ilmii irra nama hanqisee faamiillee nama hanqisee yeroo itti fayyadamu dhabuudha. Khalas. Osoo eenyuun ofitti deebi'e hattaa barataan naggaadeen qote bulaan wanni duddubbatti isaan misima. Nicmataani maqbuunun fiimaa kathiiru min annaas. Ni'imaan lama irra hedduun yookaan namni guutuun yookaan irra hedduun namaadhaa keessatti dagamaa. Tokko maal as-sihhatu wal faraag. Yeroo itti fayyadamuu dhabuudha. Qotee bulaan osoo yeroo isaatti fayyadame, naggaadeen daldalaan osoo yeroo isaatti fayyadame, barataa barsiisaan, xaaliba ilmiin osoo yeroo isaatti fayyadame, layla wa nahaara. Saatii rahaa isaa gabaabse, saatii nyaata isaa gabaabse, yeroo gabaabaatti ilmi itti ba'a. Amma yeroo har'aa immoo awaaqni baay'ate. Mobaayilatu jira, miidiyaatu jira, waan addaatu jira. Xaaliba ilmiin laabudda an yatafarraga lililmi. Tolchi ilmiidhaan raawwachuu qaba. Wanni martuun qaqqabama. Ilmiin immoo yoo qaama ofii guutuutti kennan malee Of namatti hin kennu. Of namatti hin kennu. Masaanuun jaallatu ilmiin. Adaluma ofitti kennaniin as dhufaa deema. As dhufaa deema. Kanaaf yeroo keenya raaxaan arraaxatu fil ilmi. Wanni kitaaba cufanii raaxaa jedhan hin jiru. Gariin immoo namaa yoo kitaaba cufee wayyaa jedha. Gariin yoo kitaaba banadhe wayyaa jedha maaltu. Ilmi xaalibni tokko ilmii jaallate ilmiidhaan wayyaa jechuun yoo beela isaatti dagatee dhukkuba isaatti dagatee yaaddoo isaa maatii dhabillee yoo kitaaba kana tobse malee ilmiidhaan wal ta'e hin jedhamu. Waan marasa. Sheekh Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi ilmiin kun laddaa qabaa jedhan kitaaba isaanii keessa. Lil'ilmi laddaa. Laddaan ilmii kun lazzaa waa maraa caala jedhanii kaanii keessaa dubbatanii kiyyan. Laddaani amma nam tokko yoo dhukkubsataa nyaatu na dhukkuba jedhaanuma waa nyaata. Na dhukkuba jedhaanuma rafaa aadaanuma rafa. Ilmii kana gaafa immoo dhugaadhaan nama jaallachiisan waa mara nama dagachiisa jedhan. Bootaatti jirtu. Alaa bidhikrillahi tatma'innul quluub. ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله إلا يتلون كتاب الله ويتدارسون بينهم إلا نزلت عليهم الملائكة سكينة وحفتهم الملائكة ونزلت عليهم الرحمة وحفتهم الملائكة. كوني رحمة ربي تبون سكينة تبون كوني قاف جهل اللي نقاك قلبي ساكي سبوي. كان في علمي كان وامر يتسبري طالب العلميني yeroo ofiitti kennee ziyaaraadha jedhee yookaan waggaan ka deemu ji'aan ka deemu maali isa jedhu kana dhiisee ilmiitti faraaga godhee yeroo isaa qusatee waggaa 10tti akka waa baru waggaa 15tti waggaa 10tti mu'allima ta'a gaa ta'uu qaba. Ammas immoo awaa'iqa ilmi irraa tolchinee xaaliba ilmii yeroo irraa afaan arabaa irratti tadarruba ta'uu qaba. Guutuun afaan arabii haasa'uu irratti. Haasa'uu irratti yeroo matiniin kun qaraamu dhibbaa dhibbatti fahamuu qaba. Taxwiirul halqaa waan jennee jedhamee dubbatamurraa wanni halqaan keenya guutuun itti xawwaramuu qabu. Takallumni attakallum billughati al-arabiyya laabudda an yadkhula fi jamiil halqaat. Mar halaqaa keessa seenee kana sihaatti. Qismiin kun osoo jiraate tolchii jabaatamee baratame waan ammas yeroo nuu gabaabsurraa. Xaaliba ilmii kana waa yeroo gabaabsurraa. Yeroo ammaa keessa jumaarraa jumaa jumaatti khutbaan hin jira. Khutbaan biyya keenya keessatti argamu gaalibiin isaa Makkatti qopheeffame yookaan immoo Madiinatti qopheeffame hajennu Masrii fa'itti qopheeffame. Kan inni qopheeffame immoo jara sana laallatee qopheeffame naannoo sana laallatee qopheeffame enabii irratti qopheeffame masalan yookaan immoo tamrii irratti qopheeffame. Karaa keenya tamriin hin jiru, buna jira, xaafii jira, boqqolloo jira, waan biraatu jira. Waan naannoo sana laallatu biyya sana keessaa fidanii kitaaba sana qaxxitaa fidaniituma dhufanii Isa banatanii dhufanii khutbaa gochuun kuni akkamitti ilaalama? Khutbaan amma kitaabarraa banatamee godhamu kuni ربما يناسب المكان وربما لا يناسب المكان، ربما يناسب الإمام وربما لا يناسب الإمام. خطبتي يوكا أفيفو لغة عصرية إمام نسنا دبسون لندو أمني الرفع موكا برما أمني الرفع قدام خطبة رقي فتانجرو يود بوتا غريتي مالي موكا متاي مال فتنان كان في دي إمام ني وفيفو هم أوكا هم نساتا أوكا هم نساتا كان في الأطفال فير أمني وان فهم هاتشين ديم isaa fuula lama yookaan waraqaa lama sana alanni qara ifitu uummanni rafee boqotee ka'eera. Waan ajaa'ibe argeerra waan isin kaaftanirra. Gaaf tokko imaamni wayii khutbaa godha. Namtichi rafee mugeetu girgiddaanuma kana gah ala godhu. Biyyi sinee innis rifatee imaamaan khutbaa nu gabaabsaa jedhee itti nu himaa jedhee khutbuma keessa. Amma mushkilaan kanaa maali? Rakkoon kanaa maali? Khutbaan tolfamuu asumatti qindeeffachuu dhabuu irraa akka imaamni. A'immaan martu khaxii beekuu qaban. Hin beekani gaa a'immaan keenya hin beekan hin jennu martuu akkam imaamaa ta'a khaxii wallaalama. Tolfachuu qabu. Biyya kiyya keessatti rakkoon maaltu jira? Hanqina maaltu jira? Torban kana maaltu munaasibni jira? Jedhanii kitaabuma as fuudhanii riyaaduma irraa fa'a. حديث صحيح تجريد الرسول يوم بخاري قباتن يوم ما قبني كان الراس فودني حتى خطبه شو ما قولن سنرى بوتا مناسبة أجر آلاف كيسا باسني إذا كان مؤشر رادو بسني سموتي قبتني قرص وان بيجرت رفني كرام وما قبابد أمة آلاف كان حتى برنامج قريني حتى اسمه واقرون بيني كنا osoo maal dubbataa jira jedhame waan akkasii ta'uun dhabu kan ni jedhu wayi. Laal kanuma inni bari yookaan yeroo mara imamuudhaan kan inni faamutu jira. Fakkeenyaaf yaa ayyuhalladhiina amanuu osoo wallaalaa gaafatanii nama beeka. Yaa isaan rabbitti amantan jechuun hin beeku. Akkasitti gabaabsee dhiyeessuu qaba. Jazakumullahu khairan. Silan ta'uu afaan Arabiffaatiin malee himuun hin ta'u minbarii irratti. Afaan Arabiitiin khutbaan akka madhabaa fatwaatti galaarra warra fatwaatii dhiibna. Khutbaan akka madhaba gariitti lugaa Arabiyyaatiin ta'uu qabdi jedhan laakiin sahiin qawlii osoo sharxii miti. Maal aayata tokko eega qaree hadiisa tokko eega qaree kaan dhagatanii afaan biyyattiitiin fassaruufii qabaa. Waan gorsa. Amma wanni ajaa'iba namatti ta'u. Biyyi wanni inni dhufeef hikmaan jumaan kun godhameef biyyi gorfamee agaluudha. Imaamni oluma ba'ee min awwali ilaa aakhirihi lugaa Arabiitiin qaree gahe. Biyyi maal fayyadame jumaa irraa irra. Tokko nageenya. Kanaaf a'immaa maraaf wanni barbaachisu. Yooniif aayata tokko hadiisa tokko afaan Arabiitiin hadiisicha qaree sana booda tarjamaa waan deemaafii jiru. Afaan biyyattiitiin afaan beeku uummataan beeku sanaan sirriitti fagalchuufiitu irra khayrii. Guddaa galatoomaa isiniin jenna. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaan egaa daqiiqaa dheeraa waliin turre Sheekh Rashaadii wajjiniin turtiin taasifne turtii ajaa'ibaa turtii bareedaa namuuyyuu bu'aa guddaa irraa argachuu danda'a jedheetiin amana. Hundumti keenyayyuu irraa faayidaa bareedaa isaarraa argannee jirra. Namuuyyuu ilmiitti walumaa galatti namuu ilmiitti shaakaluu qaba. Kitaaba dubbisuu qaba. Kitaaba dubbisullee filatee dubbisuu qaba. Kitaabni gariin kan nama miidhus hin jira waan ta'eef kitaaba dubbifamuu qabu yoo aqiidaa barbaade nama aqiidaa keessatti jabaa ta'e aalima beekamaa namoota gaggaarii naannoo isaa jiru kitaaba akkamii gaariidha jedhee gaafate jara akkasiirraa hubatu. Irra caala dubbisuudhaa jarjaruurra aalima naannoo isaa jirutti adeeme dhaqee qara'ee eega qaraa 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 dhaqee fooyyaa dhaqee inni nuyyuu kitaaba filachuuttu hin gala waan ta'eef wanni nu ittiin biraa gallu irra guddaan yeroo keenyatti tanziima goone yeroo keenyatti fayyadamne ilmii qara'uu ilmii baruu isa barre immoo barsiisuu kitaaba dubbisuu waan akkanaatti haa jajjabaannu. Kun immoo karaa jannataa namaa laaffisa. Man salaka tariiqan yaltamisu fiihi ilman Sahala Allahu bihi lahu tariiqan tariiqan ila ilal aljanna. Namni ilmiin baradha jedhee fakkeenyaaf maktabaa kana mana kitaabaatti ol seenee taa'ee kitaaba dubbisuudhaa seene. Namni duuba sheekaan dhaqee kitaaba qaraa jedhee deeme. Gara masjidaa kitaaba qaraa jedhee dhaqee deeme. Shaantaa fannifatee gara biyya biraa tiraanispoortiidhaan ilmiin qaraa jedhee yoo deeme karaa jannataatu iyyuu sababa sanaan isaaf laafa waan ta'eef namuyyuu karaa jannataa barbaada. Akkas. Namni an jannatan galu jedhee jibbu hin jiru. Eenyunuu jannatan gala jedha. Karaan jannatatti hin galanuun karaa sana. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.